Suudaanii bahu. Humni qilleensaa Eertiraa keessa jiru humni achi jiru humni Suudaanii gadhiisee bakkee nagaa isaa eeggatetti Masritti godaanuudha. Bakka araata natiif dhumee jira dubbiin tuni ijoon tana. Kanaaf jecha Suudaanii fi Itoophiyaa wanni waliin buusu hin jiru jechuudha. Asirratti waan takka itti isinii dabala dubbii ijoo. Dubbii ijoo bakka Suudaanii Itoophiyaa kanarratti. Waan ajaa'ibaa tokko lolli Suudaaniif xumura kan ta'u lola Suudaanii keessa gaggeeffamaa jiruuf xumura kan ta'u lola Itoophiyaa fi Eertiraati. Isii tana naa qabadhaame lola Itoophiyaa Eertiraa jidduutti amma girrigirri Eertiraa fi Itoophiyaa jidduu godhamaa jiru kanarraa kaka'e Suudaaniin sa'aatii kanatti waliigaltee irra gahaa jiran. Sa'aatii ammaa kanatti sitti maa dhageeffadhu. Waraanni Itoophiyaa fi Eertiraa yoo ka'e waraanni Suudaanii akka dhumateetti ilaala. Lolli Suudaanii dhumate jedha hasaba. Mikinaatuun mindinu sababni maali? Maaliif jecha kana fayyadamuu dandeesse sitti maa dhageeffadhu. Maal jedhe gurbaan kun naan jedhe gurbaan diimaan Profeesar Ahmad Culullee maal dubbatee naan jedhe. Lolli Itoophiyaa fi Suudaanii Eertiraa jalqabnaan lolli Suudaanii dhumatee jira. Ummata Suudaaniitiin baga gammaddan jechuu malee wanni biraan jiru jechuu. Sababiin isaa maali? Waraanni jeeshiidha ofiin jedhu kan jeneraal humna ariifachiisaa wajjin lolaa jiruuf waraanni deeggarsa godhaa ture eenyunni lakkoofsi tokko Eertiraadha. Lammaffaan Masriidha. Laala dubbii jabduu bakka kana. Waraanni Masrii gaafa Itoophiyaa fi Eertiraa walitti seenan qarqaarsi Suudaanii godhan takka hin jiruun dhaabbataa qofa qabaadha. Eertiraa fi Itoophiyaan gaafa walitti garagalanii Eertiraa fi Itoophiyaan kallattiidhaan gara waraanaatitti gaafa isaan deeman waraanni Eertiraa har'a dhaqee Suudaaniidhaan lolaa jiru. Isii tana qofa qabaadhu afuuftuu minaamina jechuu dhiisii dhageeffadhu. Dhageeffadhu gurbaa waan beektu sitti himna. Dhageeffadhu haasaa kiyya kana. Hin dhageeffata namni qalbii qabu dhageeffadhu dura dhageeffatanii yaada namaa kana mormani. Waraanni Eertiraan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaaniif bobbaaftee humna ariifachiisaa wajjin har'a Suudaanii keessaa lolaa jiru waraanni Eertiraa guutuun gadi dhiisee baya. Maal ta'a? Itoophiyaadhaan loluudhaaf gara Eertiraatti deebi'a. Isii tana hubadhaa takka jira. Masriin ammoo humna qilleensaa isiitiin mallaqaanis haa ta'u meeshaa waraanaatiin Suudaanii deeggarsa gootu deeggarsa kanan dhaabdii jechuudha. Masriidhaaf xilaanni guddaan eenyuun Itoophiyaadha. Yoo danda'an Itoophiyaa akka Eertiraan hinjifanne dhaabsisuudhaaf jecha Masrii marxifattee Eertiraadhaaf deeggarsa goote jechuudha. Kana jechuun biyya lama deeggaruu hin dandeettu Masrii. Suudaanii fi Eertiraa walafoo. Kanaafuu deeggarsa Suudaanii gootuun dhaabdii dubbiin maal taare Eertiraa fi Itoophiyaa irra ta'a. Gaafa kana Suudaaniin carraan isiin qabdu maali? Gatteettee wajjin mari'achuudha jechuudha. Agartee politika. Waraanni Suudaanitti deemaa jiru Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan humna duubaa isa deeggaru gaafa dhabe. Fakkeenyaaf deeggarsa gaafa Masriin irraa dhaabde. Eertiraan gaafa humna waraanaa kennituuf irraa dhaabde warri Faxnoo Daraashii humna ariifachiisaa ofiin jedhu kuni waraana Abdul Fattah al-Burhaan hinjifachuudhaaf wanni isa dhaabu hin jiru jechuudha. Hanga ammaatittu deeggarsa isaa godhee kan waraanni kun hanga ammaatitti akka xumura hin arganne godhe tokkoffaan Eertiraadha lammaffaan Masriidha jechuudha. Eertiraan gaafa lubbuun kokkee dhuftee ta'uufiitu iyyuu hin beektu ta namaa keessaa gaaltii jechuudha. Maal jettan kanarratti? Dubbiin isii qulfii tana jechuudha. Lolli Itoophiyaa yoo jalqabe Suudaanii lolliin dhumataa jechuudha. Waraanni Faxnoo Daraashiidha ofiin jedhu waraanni humna ariifachiisaa ofiin jedhu waraana kan akka inni injifatu shakkillee hin godhina. Kanaafi Suudaanii fi Itoophiyaa jidduutti lolli uumamu tokkollee hin jiru jechuudha. Amma odeeffannoo bahaa jiru. Sa'aatii kana amma isinii haasaa jiru kanatti ergamaan addaa Ameerikaa jeneraalota Suudaanii Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan wajjin dubbachaa jira. Maal irratti haasaa jiranii? Baatii sadii fi waraanni Suudaanii akka dhaabatu. Maal jettati kanarratti be? Addunyaa hordofi. Siyaasa yoo baruu barbaadde namuma tokkocha jalan fiiginati. Addunyaallee dhageeffadhu addunyaallee hordofi. Polotika jechuun isa kana. Siyaasa jechuun isa kana. Har'a ergamaan addaa Ameerikaa Suudaanii jira sa'aatii amma siyaasa qoratte amma kanaan fudhatamu. Kun ammoo dhugaadha akka maqaa kiyyaatitti akka haanan haadhaa adii sanitti dubbiin tun dhugaa sitti ma dhageeffadhu. Dhageeffadha. Faaktiin jiru kanaas hin jechuu barbaadeeti. Digaltee dubbiin amma. Kana jechuun waraanni Suudaanii baatii sadiif inni dubbii tana quba qabadha. Maaliif amma Suudaanii waraana kanarratti lash godhuu deemaa jiranii lola kana quba qaban. Lola kana. Lola kana. Suudaaniin hin gargaarti dhibbaan dhibbatti. Suudaaniin Masritti kenniti Masriin ammoo hin gargaarti. Su'uud Arabiyaan jechuudha. Su'uud Arabiyaan Eertiraa deeggarti.
kunillee faaktii jiru. Sa'aatii amma kanatti Abdul Fattah ICC fi mootummaan Suudaanii waliigaltee godhaa jiranii jechuudha. Dhimma ulaa galaanaa irratti Itoophiyaa dhiibuudhaaf. Garuu Itoophiyaalleen akkasuma biyya gugurdoo isii deeggartu qabdi. Imireet Arabii fakkeenyaaf. Kan mallaqa gahaa Itoophiyaadhaa kennitu. Kan meeshaa gahaa Itoophiyaadhaa kennitu. Biyyoonni akka Tarkii, biyyoonni akka Raashiyaa kan Itoophiyaan meeshaa irraa fudhattu. Kanaafuuyyuu biyya lamaaniifuu meeshaa kennan hin jiru jechuu hin dandeessu. Garuu ati humna yoo qabaatte waraana san simatu irra oolaa jechuudha. Walumaa galatti Rabbiin dhugaa haa godhu. Waraanni Suudaanii sa'atii kanatti ummataaf jedhanii ummanni nagaa akka hafuura baafatuuf jedhanii baatii sadiif waliigaltee dhukaasa dhaabuutiif dubbatamaa jira jechuudha. Kanarratti ammoo namoonni tokko falmaa jiran dhaabbachuun qabuu lolli itti fufuu qabaa kuni shira Ameerikaatii kuni shira maalleeti jedhanii warroonni jeeshiidhaaf hin jedhan ka warri Abdul Fattah ICC deeggaru ka Masriin deeggartu kunniin iyyaa jiran. Maaliif jennaan waraanni humna ariifachiisaa dheengadda Alfaashir keessatti miidhaa cimaa dhaqqabsiisee lubbuu 1000 wareegame nama Abu Lulu jedhamu kan nama 2000 bakka takka fixanii yaadattan. Kanarraa kaka'ee ummanni Suudaanii hedduu rifatee hedduu cinqame lolli kun namni kamuu akka dhaabatu fedhaa jechuudha. Isinii galee dubbiin kun amma kanaaf Suudaanii keessatti yoo danda'ame baatii sadiif dhukaasa dhaabuun akka geggeeffamu mootummaan Ameerikaa irratti hojjechaa jira jechuudha. Kunis faaktii waan isin hubachuu qabdan keessaa ijoodhaa jechuudha. Daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo. Kanarratti haasa'a Jawaar Mohammad godhe keessaa wantoonni sirrii ta'ee fi wanti sirrii hin taane wal keessa makamaa akka ta'e akkasitti hubannaa jechuudha. Kanarratti ammoo yaadni inni dhiyeessee fi akka mariititti wanti inni gaffite waan bareeda. Hundi isaatu bareeda. Kanarratti yaadni inni dhiyeesse keessaa tokko akka gaafiititti gaafii gaafatame keessaa tokko dhimma ulaa galaanaa irratti ulaa galaanaa adda durummaadhaan wanta kana abbummaadhaan fudhatee kan waan kanarraa dubbachaa jiru kan waan kanarraa haasa'aa jiru ilmaan Oromooti. Hoggansi raayyaa ittisa biyyaallee kan waan kana sochoosaa jiru jeneraallis paarlaamaa keessattis bulchiinsi gandas Oromiyaa irrattis artistootas ta'ee kan Oromootti waan kana dubbachaa jira. Kuni akkamiin ilaalama? Wanti kuni sirrii miti yaada jedhu dhiyeesse Jawaar Mohammad. Asirratti yaada kana akkaataa itti deeggaru qaba. Jecha kana irratti. Yaadni kun yaada bareedaadha. Fakkeenyaaf jarana Itoophiyaan tan ummata Itoophiyaa hundaati. Itoophiyaan tan beheera sabiiti. Nuti dhimma Oromiyaa irratti waan kenna tokkummaan dhaabbannee waan sana irratti falmachuu waan sana dubbachuun dhimmi Itoophiyaa ammoo dhimma Oromoo qofa ilaallatu miti. Dhimma hoggansa Oromoo qofa ilaallatu miti. Dhimma ajajaa Oromoo qofa ilaallatu miti. Dhimma jeneraala Oromoo qofa ilaallatu miti. Dhimma waliigala biyyattii waan ta'eef beheera sabiin artistiin saba kamiitu kutaalee Itoophiyaa keessa namni jiru qaama kamirraayyuu dhimma ulaa galaanaa irratti gadi bahee dubbachuus danda'a. Gadi baheellee sirba baasuu danda'a. Uummata Itoophiyaa dammaisuu danda'a. Artistoonni Oromoo wanni isaan godhan waan bareedaadha. Biyya ofiitiif sirbuun, biyya ofiitiif kana godhuun nama hin qaanessu, namallee hin saalfachiisu. Guyyaa tokko seenaan hin dubbataa jechuudha. Waan gaariidha. Dhimma ulaa galaanaatiif artistoonni Oromoo sochii godhuun kan akka waan sheemiititti ilaaluun hin barbaachisu. Jeneraalonni Oromoo gaafii gaafachuun akka waan sheemiititti ilaalamuu hin qabu. Akka waan badaatittis fudhatamuu hin qabu. Sababiin isaa dhimma biyyaati. Biyya akkasuma ijaaramti. Fakkeenyaaf warra paastaadhaan karaa maqee biyya gurgureedha. Artistii Caalaa Bultumee sirba isaa keessatti. Warroonni har'a qoonqoo isaanii filatanii paastaadhaaf jecha dhimma ulaa galaanaa irratti kun shaabiyaa faana dhaabbanna kun maarree taana warra jedhan kuni seenaan isaanii kaleessallee akkanuma ture. Zabana uummanni Itoophiyaa gabroonfataa warra kolonii waraana Itaalii hogguu geggeessan uummanni kun gisee sanillee Mosolonii jechuudhaan Itaalii harka qabee namni Itoophiyaa seensise uummata kana jechuudha. Har'a soo akkasuma godhaa jiran. Osoo danda'amee Eertiraa fidanii Itoophiyaa seensisuudhaanillee. Kanarratti mootummaan Itoophiyaa qaama kamuu kakaasuu qaba. Qaama kamuu kakaasuu qaba. Qaama kamuu kakaasuu qaba hogguu jettu dhimma ulaa galaanaa irratti beheera sabiin kamuyyuu waan kanarraa gabbayee akka dubbatu hoggansaa fi bulchiinsa naannoo kamiitirratti ajajni dabruu qaba. Araatinati dubbiin qulfiin tana Oromoo qofa tokkas godhaa jira waan jedhamu sun hin dalagu. Oromoon akka hogganaa biyyaatitti adda durummaadhaan gahee isaa ba'aa jira. Artistoonni Oromoo gahee isaanii ba'aa jiran.
Jeneraalonni Oromoo gahee isaanii ba'aa jiran. Garuu kuni kan rakkoon bakkee kanatti bakkeen jiru mootummaan federaalaa mootummoota naannolee hundaafuu kallattiidhaan ajajatti kennuu qaba. Bulchiinsi naannoo kamiituu gabbayee dhimma ulaa galaana irraa dubbachuu qaba. Kan naannoo Amaaraa, kan naannoo Sumaalee, kan Dabuubii, kan Guraagee, kan Silxee, kan Walaayitaa, kan Hadiyyaa, jeneraalonni, loltuun, artistoonnis kanarratti dalaguu qaba. Yookaan ani Itoophiyaadha. Inni Itoophiyaa ta'u kun jechaan osoo hin taane hojiidhaan qaama tokko tuquu miti. Dhimma ulaa galaanaa irratti asabiin qaama Itoophiyaati kennamuufii qaba. Itoophiyaadhaaf ulaan galaanaan barbaachisa jedhanii akkuma uummanni Oromoo fi artistoonni Oromoo miira keessa kakkaasanii uummata kennaaf sochii godhan. Artistoonni saba biraallee sochii godhuu qaban. Hoggansi saba biraallee dubbachuu qaba. Bulchiinsi dubbachuu qaba. Pirezidaantoonni naannolee saba biraa dubbachuu qaban. Hoggantoonni olaanoo raayyaa ittisa biyyaa saba biraa dubbachuu qaban. Kanarratti ka dalaguu qabu mootummaa federaalaati. Kanaat qaachaa kakaa'uu qabu mootummaa federaalaati. Yaada kanaanii fudhadhaa jechuudha. Sababiin isaa maali beeytanii? Lola kana lola Itoophiyaa fi Eertiraa osoo hin taane lola Oromoo fi Eertiraa fakkeessee nama dhiyeessuu barbaadu jira. Isaan kana mootummaan Itoophiyaa Itoophiyummaa isaaniititti nama amanan kamu ilalaal. Muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad. Ajajaa raayyaa ittisa biyyaa Fiildi Maarshaal Biraanuu Juulaa Itoophiyaan teenna hunda erga jedhani. Ani Itoophiyaadha namni jedhe kamu dhimma Itoophiyaa irratti tokkummaan dhaabbachuu qaba. Gabbayees dubbachuu qaba. Gabbayees uummata Oromoofis uummata Itoophiyaatiifis aarsaa kamuu namni kamuu kafalaa jira. Oromoon har'a adda durummaadhaan dhimma Itoophiyaa irratti wanni Oromoo qofatu kana godha jedhamee haasa'amu kun dhaabbachuu qaba jechuudha. Kanarratti dubbiin Jawaar Mohaammed dubbate waan baay'ee bareedaadha. Kanan falmina warri mootummaa hin balaaleffatina. Rakkina jiraa misirreessa. Haga maatiitti ilaalaa turre dhugaadha dubbiin. Jeneraalli dhimma ulaa galaanaa irratti haga maatiitti dubbachaa jiru jeneraalota Oromooti. Faaktiin jiru kana. Kana ta'uun immoo sirrii miti. Artistoonni sochii godhaa jiran artistoota Oromooti. Jaalala biyyaatiif jeneraalonni Oromoo kana godhuun baay'ee bareedaadha. Garuu jarri kun maal jedhanii ta'an kuma kaleessaa uummata keenya gurguruudha paastaadhaan. No. Gabbayee dubbachuu qaba. Jeneraalli saba kamiituu bulchiinsi saba kamiituu Itoophiyaadhaa ofiin jedhetti kanarratti kan dalaguu qabu mootummaa federaalaati. Kanarratti kan hojjechuu qabu atqaachaa kan kaa'uu qabu kallattii kan kaa'uu qabu mootummaa federaalaati. Isii tanatti hojjedha. Dhimma Oromootiin mijarana. Dhimmi Itoophiyaa dhimma Oromoo qofaa miti. Dhimma Itoophiyaa hundaati. Dhimma gurraacha Itoophiyaati. Dhimma adii Itoophiyaati. Dhimma Itoophiyaa kaabaa Itoophiyaa bahaa Itoophiyaa dhihaati. Artistiin saba kamiituu dhimma ulaa galaanaa irratti gahee isaa bahuu qaba. Kana ammoo atqaachaa ka kennuu qabu mootummaa biyya bulchaa jirudha. Isii tana akka nama tokkootitti nin dhaamadha. Hogguu kana jennu jeneraalonni Oromoo, artistoonni Oromoo dhimma ulaa galaanaa dubbatan sirrii jiranii sirriin jiran jechuu miti. Parsantii dhibbaan dhibbatti isaan isaan biyya ofiitii godhan waan sirriidha. Itoophiyaadhaaf balbala galaanaa barbaachisa. Artistiin tokko hogguu jedhu kibirii biyyaatiif dubbataa jira jechuudha. Dhimma biyyaatiif dubbataa jira jechuudha. Akkasumatti itti dhagaamee namni baasaabora Itoophiyaa harkaa qabu. Ani Itoophiyaawidha jedhee Itoophiyaa keessa namni jiraatu kamu dhimma ulaa galaanaa irratti dubbachuu qaba. Kanarratti mootummaan Itoophiyaa atqaachaa kaa'ee kallattii kaa'ee irratti dalagamee waan sirraa'uu qabuu fi waan ta'uu qabu keessaa tokko wanti ijoon isa kanaa jechuudha. Akka Oromootti quban qabne, akka hoggansa Oromootitti quban qabamne mootummaan Itoophiyaa waan kana sabni kamuu dhimma ulaa galaanaa irratti akka xiyyeeffatu atqaachaa kaa'uun isinirraa dirqamaa jechuudha. Kun waan Itoophiyaati. Waan Oromoo yoo taate Oromiyaa keessatti dhimma kenna qofa anaa fi situ wal karakkara. Garuu dhimma Itoophiyaati. Dhimma Itoophiyaa erga ta'ee sabni kun wanis dirqama qixa Oromoo qabsaa'uu qabanii, qixa Oromoo dubbachuu qabanii, qixa Oromoo uummata biyya isaaniitiif haasa'uu qaban yaada jedhu kanarratti yaadni kuni yaada sirrii akka ta'e hin amanaa jechuudha. Kanaaf yaada kana akka faallaatti fudhattanii qeeqaan deebisu osoo hin taane madaallii itti kennuu qabdan. Gulana qubasii qaban fakkeenyaaf. Amma Itoophiyaan ol ka'eetu Oromoon kophaa isaatu osoo ulaa galaanaa deebisee gaafa san si faarsan tarii fakkeenyaaf. Har'aa ol ka'ee uummanni Oromoo hoggansi Oromoo kophaa isaatiitti ol ka'ee asabiin Itoophiyaadhaaf yoo deebise Oromoon gootadha. Mootummaan dhufu kana booda yoo Oromoon tasa'an gurraa ka'ee Oromoo malee namni biraan hin baasu jedha. Gootummaa Oromoo dhaadheessa. Garuu dubbiin hinjifannoo fi hinjifannoo xumuruu dhabuun mala. Akka kana isii kana hubadhu. Waan tokko guu jalqabdu hin injifadha jettee itti seentaa injifachuu dhabuu mala. Dubbii waraana akkana bara. Kanaaf jecha qubni si qofatti qabamuu qabu. Hunda Itoophiyaawii dhimma kanarratti